Hatattamaa mucaa waraane sana hatattamaan nama sirraa fuudhe rarraasaa fida. Yoo mucaa dhabdani nama sirraa fuudhe rarraasaa. Sitti xiyyaaqeen sitti baa wanni jee ammuma kanallee hin amannee jira, mucaan rifuu keessa jira, maarii kee jira, amma immoo karaarra akka silatti dhufeeni gastirra gashanii beekta. Ishi. Saniifuu amma mucaan xiqqoo yani rifuus ni qaba, qaamni isaatillee amma akka waan cinqima. Dhageessaniitu dubbiin Alii bira jira. Alii dhageessanii bor zuurii booda mucaa bira dhaqee Aliin dhageessanii Aliin mucaa bira dhaqee mucaa fidee nu dubbisiisama. Mucaa waraane sana hatattamaan nama sirraa fuudhe rarraasaa fida. Yoo mucaa dhabdani nama sirraa fuudhe rarraasii naa fidi. Yalla. Karaa rakkoon kan qabu ani bar mucaa bira dhaqee waan jiru hunda waan barbaachisu naa himta, ati naa himta, ani achi bira isaan bira dhaqee sittan dubbisa jechuun siifan Ana dubbisa. Itti gaafatamummaa kophaa koo fudhadhee eenyuun nu laallatu, dhimmi kun ana qofa laallata. Maaliifi gastirra fidanii mucaa jechuudha. Gastirra fidaniiti giiftii ittiin kadhachuuf jecha jookar. Abufaannoon giiftii ittiin kadhachuu jedhanii waa meeqa dubbatan. Ijoolleen keenya, mucaan keenya kan waraaname dhageesse, mucaa keenya waa'ee waraaname dhiisanii mucaan wagichaan lootuu ni jedhu nuti yaazinnaa. Kunoo viidiyoo dhaggeeffadhu. Viidiyoo dhaggeeffadhu. Deemi. Dhaqee Gootee jira Ali guutuu gootee dhaqee na jira barani. agarsiisuu qabda. Gootee na agarsiisuu qabda Ali. Gootee na agarsiisuu qabda. Eeyyee. Guutuu dhaqee jira bara. ወቅታውን ወቅታውን ከስንት ቦታ ነው የወጋው? ሶስት ቦታ ነው የወጋው። እውነታቸውን ነው። ወቅታውን ወቅታውን ምን አባታችሁ ያድርግላችሁ? በውስጥ አልመከራችሁት፣ አላስዋሻችሁት ብለናል እኮ፣ ተወቅተናል እያልን ማለት ነው። የኦሮሞ ልጆች መጥተው በውስጥ በኩል አይ ሙባረክ ሰላም ይሻላል፣ ተው ይህን ፖለቲካ ይቅር ተው ስላሉኝ ዝም ብዬ ነበር። ሰያ website ጀምዬ እንዳትቀየሙን፣ ካሁን በኋላ ጦርነቱ ከኔ ጋር ነው። እንዳትቀየሙኝ። በጣም ነው የማከብራችሁ። እንዳትቀየሙኝ። Copy link godhaa isinimu. Copy link 100,000 bilbiliitii akkamitti wanti kun raawwatame, mucaan keenya daffaramee, ijoolleen keenya daffaramanii, araba asaaranyaa inni jedhamu araba ol galchee ijoollee keenya daffarsiisee kalaama tokko hin dubbannu, afaan qabannee teenya. እኔ እኮ የምለው አህመድ ያኔ ልጁ አልወጋም ነው خلاص። ልጁን ሀቁን ጠይቄዋለሁ። ልጁ አልወጋም። ያኔ ወግቷል አልወጋም። ይሄንን ልጁን ከልጁ ማረጋገጥ እፈልገዋለሁ ለራሴ ማለት ነው። ከልጁ ማረጋገጥ ስለሚፈልገው እኔ እመጣለሁ። አሁን ልጁ እኮ አለ፣ እመጣለሁ። ልጁ ተው ተው ተው፣ ልጁ ወቀኛ ነው። ይኸውና ልጁን የምፈልገው ለሌላ ጉዳይ ነው። ወደ ህግ መቅረብ ስላለበት ነው። ወግቼዋለሁ የሚለውን ቃል ከዛ በኋላ ደግሞ በኋላ ከመከሩት በኋላ አልወጋውም በል ተብሎ መጥቶ አልወጋውም አለ። ስለዛ አሁንም እንፈልገዋለን ልጁ። ከስንት ቦታ ነው የወጋው? ሶስት ቦታ ነው የወጋው። ወይኔ እውነታቸውን ነው። ወቅተኸዋል። ወቅተህ ነው። ልጁ ወግቻለሁ ስላለ በአደባባይ 16 ሺህ ሰው ባለበት ቦታ mute አርጉና ምከሩት ተባለ። ከተመከረ በኋላ መጥቶ ምን አለ? አልወጋውም አለ። ደግሞ መልሶ አሉ። እስኪ አልወጋውም ያለው አትዋሹ። ልጁ በፊትም ከሞት ክሙት እንጂ ተናገር ብዬ ወግቻለሁ ብሎኛል። ቪዲዮ አለኝ። አሁንም በድጋሚ ወግቻለሁ ብሎ እነሱ እጅ ከገባም ተናገረ። የምን መጨፈር ነው? የምን ህብረተሰብን መሳደብ ነው? እ? የምን ህብረተሰብን መሳደብ ነው? የምን መጨፈር ነው? ወግቻለሁ ያለበትም ቪዲዮ መጣ። አሁን የት ትሄዳላችሁ? አሊ shame አይዛችሁም? ትንሽ እንኳን ለአሊ፣ ለወንድማችን አሊ ማለት ነው። ይሄን ነገር ውስጥ ገብቶ ልጆቹን እንዲመለሱ አድርጎ ስንት ነገር ሰርቶ thank you አሊ ሳትሉ ማለት ነው። አሳረኛው ና አንተ ነህ ጀግና ብላችሁ የኦሮሞን ልጅ ይዞ ያሳገተውንና ያስደፈረውን ጀግና፣ ጀግንነት የአንበሳን ቦታ ለአሊ መሰጠት የለበት ያለ እናንተ ዘረኞች ማለት ነው። እናንተ ጥንብ ዘረኞች ለአሊ መሰጠት ያለውን ቦታ አሊን thank you ራሱ ሳትሉ እ? ሙቤ። እ? Mucaa itti bilbilee amma dubbisee mucaan karaarraa dhufee naan jee, mucaan karaarraa dhufee gamta sirratti xiyyaaqeen sitti baawwanni jee, ammuma kanallee hin amannee jee. Mucaan rifuu keessa jira, maalii kee jira, amma immoo karaarraa akka sirratti dhufeen gastirra gashanii beekta. Ishi. Saniifuu amma mucaan xiqqoo yani rifuus ni qaba, qaamni isaatillee amma akka waan cinqima san keessa waan bahee tokko cinqi biraa keessatti tokko itti fakkaatu jira. Beetesaba sin arganne beekta, warruma gastii irratti olii gadi xiyyaaqee fi wanni itti godhu kuna maleedha. Saniifuu boru zuhur booda qottuutii waan jiru hundumaa akka feetetti dubbisiiftan aan jedhe amma kanas. Dhageessaniitu dubbiin Alii bira jira. Alii dhageessanii bor zuhurii booda mucaa bira dhaqee Aliin dhageessanii Aliin mucaa bira dhaqee mucaa fidee nu dubbisiisa dhumateera. Amma bor zuhuriitti nu hordofaa, nu dhaggeeffadhaa. እኛ የሰው ልጅ እንዲጎዳ ትላንትናም አላልንም። ገባችሁ? ምንም ነገር ያደረግነው ነገር የለም። ልጁ የወጋው ወቅቷል፣ አምኗል። ዝም ብላችሁ መቀመጥ ፋንታ አሊን እናመሰግናለን በማለት ፋንታ ማለት ነው መልሳችሁ መሳደብ። እናንተ እኮ ሙባረክ ነው ያሳገተው እያላችሁ ነበር። ምን አልኳችሁ?